عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. عن أبي رقية أبا رقية الرانسي أديس تميم بن أوس تميم إلما أوسي الرانسي أديس الداري gama daarii erkifamaa ka ta'e gama ganda daariidha. رضي الله عنه الله نسرى جبا صافا أن النبي صلى الله عليه وسلم نبيين الله قال نجد: الدين معظم الدين الرقدان ديني لا الدين معظم الدين الرقدان ديني لا النصيحة غاري وليادو لا النصيحة غاري وليادو لا. قلنا نجن: لمن؟ أينيوفي لمن أينيوفي؟ قال نجد: لله. آية الله أفغاري يادو لله الله أفغاري يادو ولكتابه كتاب إساتي أفغاري يادو ولرسوله رسول إساتي أفغاري يادو ولأئمة المسلمين إماما مسلم توتاتيف غاري يادو وعامتهم. آية شوف مسلم توتاتيفو غاري يادو. الدين معظم الدين الرقدان ديني النصيحة غاري وليادو. أمو ولكن لا تحبون الناصحين والرغاري سنيادو هنجالة ملئ أكن جي ربين. آية جتش نبيichaati irraa odeyse namni nama gaarii isaa yaadu ni jibba waan nama ajaa'ibsiisu. Akkana si hoyya obboleettii tiyya obboleessa kiyya akkana si hoyya akkana ta'e kanas si gaari kanas si hama jennaan jibbe. Aaya wanni akkanaa hamtuu akkanatti tolfadhu waan akkanaatti si jalaa badee akkana qaceelfadhu jennaan jibbe jechuudha. Aaya silaa namni kun toltuu namaa yaade ka jaalatanuu silaa isaami. Garta afaan si ajaa'aa obboleessa kiyya afaan kana rigadhuu yoo je'een amma jibbe jechuudha duuba. Kun amma silaa jibbuu qabanii nama afaan keessi ajaa'aa rigadhu je'een. Garta fooxaan gadi buutee sirraa imaamanii lafa bu'e ol deeffadhu ni jibbama namni gaarii nama yaade hin jibbamu jechuu sila. Namni ammoo bikka tana balleessite ibaaraa tana balleessite tolfadhuunis jibba hukmii kana balleessite tolfadhuun jibba aduwwii si godhata. ولكن لا تحبون الناصحين. الدين معظم الدين الرقدان دينا النصيحة غاري وليادودا حاسدما جبانس وانيو quudhaa dadhabbii qalbii keessaa dhiqanii dayma walalaa dayma nadhii qulqullii gaarii akka isaasan walii kennu. Haya qulnaa ni jenne: liman? Eenyuuf? Qaala ni jedhe: lillaahi allahaaf yaadu rabbiif akkamii gaarii yaadan. Haya fa'aaminuu billaahi wa birasuulihi gaarii yaaduun ittuma amanu rasuulaaf gaarii yaadu illeen hadiisuma isaa qeebalu walikitaabihi kitaaba isaatiif gaarii yaaduudha itti dalagu walirasuulihi rasuula isaatiif gaarii yaaduudha walia'immati ilmuslimiina duroolee muslimtoota hundaaf gaarii yaadu duree jihaadaa ta'itti duree salaataa ta'itti duree bulchituu biyyaa ta'itti hundaafuu khayritti yaadu nama islaama wacammatihim cufa isaaniitiifuu waliigala isaaniitiif gaarii yaadu. Rawaahu muslimuun. Kun diina jechuun irra guddaan diinii kanarraa amriin jabduun gaarii walii yaadu jedhuuba. الحديث الثامن.